dubartoota hirmaachisuun rakkoowwan mul'atan hiikuudhaaf hojiin adda addaa akka hojjetamuu qabu itti gaafatamtuun dhimma dubartootaa. Ijoolleen eessa dhaqanii? Mana barumsaa deeman ka utuu beektu maal na gaafatta? Ijoollee mana barumsaatti ergitee ofii minaan tumta? Maal? Ijoollee kiyyanii mana barumsaatii hambisee hojii hojjechiisa? Eeyya. Otoon du'eellee akka nan godhu. Ijoollee kiyya. Oto wanni fedhe dhufe mana barumsaatii nan bisu. Akkanumaan faa tolchite. Ofii akkanatti ofii rakkattee kunoo minaan gadi olii gadi ooftu kana dhiistee ijoolleen manatti akka si gargaara maaliif hin goone maaliif dubbina barbaaddan jedhe. Akkanumaan olii gadi wannoo jette. Yoonaa yaadde maa dhuftee nan gargaarre. Yoona gargaarte. Anatti dhufee si duukaa dhaabbadheetu mooyyee kee duuba dhaabbadhee si gargaara. Afachuu aniin jedhu ati akkamatti na tuffattiin jedhan. Fi maaliifidde omaa si tuffachuu miti kun ijoollee kiyye hambisee na gargaaru manna akkuman ta'e tiradheen tumadha malee ijoollee kiyya barumsarraa otoon du'eeyyuu hin hambisu. Tolchite egaa maal goota? Otooti carraa kiyya. Mana barumsaatti na eegdee na buttee bultii kanaaf na taasisuu baattee yoona kana eessaaf eessan qaqqabaayyu asitti nan argituuyyu ijoollee kiyya immoo carraan kun akka isaan mudatu hin barbaadu. Lammata waan akkasii natti hin kaasu. Fedhe haa dhufu. Kaati amma maaltu sitti hanqatare ani si fuudhan sitti tolche mana. Silaa hojii humnaa ol ta'e hojii ulfaataa innaan hojjedhu anaafis ta'e. Mucaa garaa koo keessa jiru kanaafis gaarii akka hin taane mana ollaansaatti na barsiisaniiru na gorsaniiru garuu maal godha nama na gargaaru hin qabu. Yoo qarshiin si harkatti hafe immoo shan godhe. Tole. Amma deddeeminu jechuudha. Taa ta'u. Kan hin dagatamne maal akka ta'e beekta? Kororimaa kiiloo tokko. Kororimaa? Kiiloo tokko. Tole. Mi'eessitu adda addaa immoo hamma ta'e hamma qarshiin si harkatti hafetti. Mi'eessitu adda addaatti? Haa bitamu? Rakkoon hin jiru nan bita. Hundayyuu nan bita akka hin raanfanne malee. Nan bita. Gaarii akaayi. Ilaa. Eelee erga lafa godhe buna daffisee si eega. Tole. Akka hin turre. Hin turu. Yeroo dhaan hin dhufa maali? Akka turaan turiin. Tole. Hin turu. Ammoo har'as qalqala kee guuttee midhaan kee baattattee kaate maal qaba xiqquma ishee yoo yaadde ijoolleen kun maal nyaatti jettee yoo yaadde maal qaba midhaan kun haala kanaan torbee torbeedhaan gabaabee waxabachiidhaan dhugaa jettee yaadda gannoo
كنا كنوا مالين بانا جولي كنوا جنين لكي تقومشي اللي يادي لكي سك مانا سوك ميد أجر تامين بوين تس قبايا ركو تس قبايا إيس كنكي يلي تاكاج عراكي يبادير إيجو ليكو إيجو ليكو فقرو غرماني ياد إني كنو إيجو ليكي أكا جو لي ورما بيانا ما دي ماتي كارشي هجل آتي كارشي فدا أجا إيجو ليكو منكي ستراكي ساجر مال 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 كانو ساكو دي أول كان نتي تاي كانامو وغان سيجد شوفامو هيكا أبوه نبوتي ونطي تأير هلا إيجاي وانتون دمتو دانقا قبل وانتون دمتو إيه هانو باري إرغاسي ولي قلتاني جراتاني مال مال جنة قدو قل جنة جالسني جرينيا كيسان كرقرقرقر ديمنا إدادو بينا كسي يو وطوبات إيجاي مالكا قوتو ستمو داك اتفدي مني بيي اور يا ورچوك وبوترا ايه اكن تاتيو تونس ارغوس برندر وجي ديتن نوس اما قوفته دوغدي سغا كغرقي تاغلو ها غرقي تاغلو سينجت اغلو ايه اتي مول ما الا اما نغوا انا تبيكا ماليسيتونا بيكا مال بيت هو مام بيت وانتو كيوم بيت وتو بيت اكن تاتا اوتيلك يساتيس كانت قدام تشوفته وانت انا تتدا كاين غلا ايه إلا علي تران سرط تنوبي سيتو دوبين سيارات بابا دي سيارات كان اوبر بادات يرون انقريتي مانكي كيسا جعلي سي مانو بيت اتمالتا تسمع
أتي هذا الراكب جو ليك يتملك إنما قد سيتا أتي تايتي كوفي قالي كوفر وان برباد نقول كندا مارتو سيقال أكافي دي إلا كابين يانكابا برغورات دي يوم بشان ندفك أكو إلا إنو تسيقال إلا أتي بشادو ما؟ بشادو إلا أتي يلو تنقالي تي أرجعي منا أشابو سكر بنا غازي وان كنا وارجعي منا بيتا تيابتي إيسا فراتو تيغاليتي هذا منا كيوليت أبيتا تفيتي كاركارفت أبا كابا جاكي إيجزين جدير أتسرا يمو كوفتوف يمو ما تشوفت وان دوباتو وانو جتن بيك يو بار بار دكلي بو غالي يو بات انا مالتنا دي بيت بشادو اي ابا منا كيسي اي غرفي غالي شيمبو سوتو ارغيتي باي غديتافي باي ميدا ماجرت باي كانا فان ديمتين تيوما ولال اماتي تشديمي غراسيرا ديم جيتون كي فورماتا تاي تيادا فورماتا تاون دندو نوتيو غورسون دندني توري قجيلا كو نمنون دوم توكا كي ستين فكاتين نمت نمد اغاو مت سرما كنافي سيراتي مامي ان سيرا غوداتي ايشينيس موچ انغرا جيروس ايجولني ساكا بوكونا غودن جيديتان ديمتين اما كان وان جيت بوكونا ارغچو دندوري كونفورماتا تاون دندو اما تيس كو كورا كيف بدوتي ديبني ردي ديبني نما تشكانا غورسني ديب سو قمنا امسي امسي اي كمال غونري ساي جباني مو كونفورماتا تاو ما تاو كيت وني اما بي دي سيتي غورتين كونس دافتي تو غارسيرات ديمين باوا قوفا وامني جارسو دي بلا دبللي غورسني غارسيرات كديب غونا مالي هيمات بنجدي وان تا ندام تولي كاديم ايه ديمي دورسيتي ديف كي يسلا ركو في دراري هدو دا وان بيغني وا توكو جرو سي وان بيغني جرو كرو اي جول لينكي بي يور ما ديم تي وجت تي قرشينا فا ايرجيتو اي سو ما جدو كان نرا حديسو اي جول لينكو بروم ساشي دا بون قبط
ijoolleen kiyya barachuu qabdi. Akka kiyya taatee hafuun qabduun jedhe. Kanuma naa hubadha. Waan bira hafu. Kan kiyya maa danda'een jiraatti hoggaa. Ila obbo Kajeela. Dubartiin haadha, dubartiin waan hundaa, dubartiin utubaa manaatiisa jettani. Si waan hundumaa amanee fudhadheera. Garuu amma fe'ellee yoo ta'e yoon balleessi dhimma dubartootatti dhaqxeen himachuun ishii sirriidha jettu. Obbo Turaan akkas hin jedhamu. Basii guddaan sibira jira. Waa hedduu balleessi ta'etta. Maatii kana miiteetta, haadha warraa kee miiteetta. Ammaati kan dubbattu kan isheen balleessi ta'e. Badiin kee hin caalu. Amma ka'iiti mana koo miidhu, ijoollee koo miidhu, haadha warraa koo miidhu jedhiiti. Miila irratti kufiti dhiifama gaafadhu. Sirri. Garuu dhiifama gaafachuu duwwaa miti. Kana booda amala isa kanaan duraa yoon itti deebi'e. Akkuma kanaan duraan yoo ishiis qeessina rakkisa yoo jette nana dhabamaa jedhiiti waadaan nuu gali. Maaloo bashaatu. Maaloo na dhiifte kun hundumtu hojii keeti. Maal ta'uu kee tokkoo turaa maal jechuudha. Amma ka'ee haadha warraa kee dhiifama gaafadhu. Lammatatti hin deebi'u badii kooti. Yedhiite dhiifama gaafadhu. Nutis kanuma kanumaaf. Kanuma dubbiin. Rakkoo hiikuudhaaf nuti kanuma. Nama kabajuu qabda ka'e. Dhiifama gaafadhu. Haadha warraa kee miti. Haadha ijoollee kee. Erga jettanii. Ani waan hundaa dhiise. Kunoogaa waan hundaa dhiise irraa jala ishii lukaa kaasee hamma mataatti waan ishiin barbaadu nan kiisa. Akka nu kabaje waaqayyo si haa kabaje kunoo akkasi malee. Yere kashis shes na gaagaba nu harka kabe harka kabe haadha warraa kee. Elaa obbo Kajeela. Waan hundaa nu namooteerta. Kanaan booda waan hundaa sirraa baradhee mana koo seera nan bulcha. Kanaan booda haadha manaa koo boochisuu otoo hin ta'in gammachiisudha wajjin koo. Eshoo fayyaa ta'e. Egaa jarana egaa koottati manatti galleeti buna waliin dhugnaa. Koottaa. Koottaa. Deema. Rokkoo. Koottaa.